Waajjirri qonna godina Booranaa barattoota harka qaleeyyiif dabtara 1000 bituun deeggarsa taasisee jira. Waajjirichi hojii tola ooltummaatiin barattoota 1,600 dabtara 11,000 bituun deeggaruuf karoorfate. Marsaa kanaan dabtara 1,000 bituun barattoota harka qaleeyyiif deeggarsa taasisu itaanaan waajjira qonna godina Booranaa obbo Jaarsoo Qoncoroo himan. Warri keessumatti horiin irra dhume barattoota hedduu tamaarsisuu hin danda'u. Guyyaa irraa daftarri tokko gatiin isaa baay'ee mi'aayee jira, baay'ee ol ka'ee jira, baay'ee guddiidha. Kanaaf waan qabnuun yoo daftar barattoota binnee barattootii tun immoo maatiin harki qalleeyyii rakkoo hammaata keessa seentirraa furmaata argachuu dandeetti gam tokko waan jedhaafi akka biiroo keenya barattoota harki qalleeyyiitiif daftar binnee marsa jalqabaatiif daftarri nuu binnee barattoota 1,800 oliin ta'a. Marsa taanu meebi barattoota ammallee 1,800 aganaatiif hin ta'a. Godina Booranaatti hojii tola ooltummaatiin barattoota harka qalleeyyiif meeshaaleen deeggarsaa barnootaaf taasifamaa jiraachuun kan himame yoo ta'u, deeggarsi waajjirri qonnaa taasisee kunis barattoota harka qalleeyyii 220 ol ta'aniif kennamu itti gaafatama waajjira barnootaa godina Booranaa obbo Tasfaayee Waldaa Mikaa'el ibsan. Magaalaa Yaabelloo keessa jiranii waliigal nam 220 dabtar nuu deeggaranii jiranii bifa aanaalee irratti illee baay'ee hojjechaa jiranii hojii tola ooltummaa UNICEF illee bifuma kanaan dabtar 1,800 ol nuu bituudhaan aanaa 11 nuu raabsee jiranii sektarii mootummaa aanaalee gubbaa jiruulleen abbootiin qabeenyaa illee hunda sektar kana bitanii aanaalee baay'ee deeggaraa jiranii waan nam jajjabeessati fuulduraaf illee qaamii nami dhuunfalleen hunda akkanaan itti deemu qabaa waan jedhamu. Hojii tola ooltummaa hojjetamaa jiruun akka godina Booranaatti sosochiin gaariin kan jiru yoo ta'u, namoo waan qabuun wal bira dhaabbannee rakkoon hin furamne hin jiru jedhan bulchaa itti aanaan godina Booranaa obbo Abdul Salaam Waariyoo. Tola ooltummaan yeroo gannaa kan keessa hojii guddaatti hojjetamaa ture. Godin keenyatti harki qalleeyyii man jaaruun, man isaanii suphuufiin, man duraan dulloo maddeebisanii haaromsuun akka isaan tajaajila argatan taasisuun, sun qofaan itti aadaa buusaa gonofaatiin. Yoo diqqaatee horiin gara 1,800 oli wor guutuu dhabee kennamee jira jechuudha. Rakkoo kan karaan nu jalaa bahuu ni dandeenyu yoo isaniin hawaasa horsiise bula keessa yaatanii barumsaa dhuftan kaayoo baataniif sun beettanii galmaan geettan qofa. Yoo kaayoo manaa baataniif hin beekne yoo magaaluun qofa gallee amala keenya jijjiirannee rakkoo adda addaa kee gallee deebinee uummatarrallee rakkoo taana jechuudha. Maatiin barattootaa fi barattoonni deeggarsi taasifameefis carraa argatan kanatti kan gammadan ta'uu dubbatan. Birri 95 nu jedhani 100 daftarii tokko nu jedhani kanaaf bo'u jiraayyu waaqaa eessa fidee kaffala kiraa mana qaba waan nyaannullee hin qabnu bonni kun kana maal wooyya jenne yaadarra jiraayyu kana waaqni mootummaan isin nuuf kennitanii galatooma. Durii daftara horiifa qabnaa laffa qabnaa sunfa nuu qotanii. Laf qabaana nuu qotanii ittiin akkasitti bu'aa achi irraa arganna sunfaan daftaraa nuu butanii amma horii illee hin qabnu lafaallee akkuma qabsuunitti lafti waaqii roobne lafti boonaa tanaafu daftarri nu gargaaru isanii fi amma lakkuma isaan galatoo. Carraa kan argachuuf guddoo gammadaa isanii illee nu bara dhaabbatanii borii firee gaarii galmeessitanii eettanii. Akka nuunaan borii taa'anuuf haan abdii borii nu godhachuuf har'a nu cimsitanii galatooma saniin jedha. Gabaasni kan waajjira kominikeeshinii godina Booranaatti.